Seexanni dubartoota akkasitti fayyadamuudhaan dhiirota jajjaboo galaafata. Tokkoffaan dubartii nama hawwatu, ofitti nama harkistu, dubartii bifa miidhagdu garuu keessi ishee faalamaa ta'e. Dubartii ofitti nama harkistu hawaasa keessatti isiin hin loltu. Qofaatti aangoo sirraa fuudhuun aangoo maleessa si taasisti. Ishee waliin dubbii keessan hundayyuu gara kajeellaatti geeddarti. Sitti seequu ishee duubas kiyyootu jira. Saamsoon dirree lolaa irratti miti kan mo'ame. Garuu dubartii harkatti mo'ame. Isheen uumaa osoo hin dubbatin iyyuu yaada kee xiyyeeffannoo kee akkatti argattu beekti. Akkaataa uffannaa ishee fi akkaataa itti sitti dhiyaattuun iyyuu dhiibbaa yaada kee irratti uumuu ni dandeessi. Isheen qaama isheen dhiirii dadhabaan akka isheef jilbeenfatu gooti. Kiyyoo isheetti si gashuun akka ati sammuu kee dhiistee dhaqna kee yaaddu si taasisti. Dhuma irratti gaafa qalbiitti deebitu yeroo kee akka qisaasaa ture. Jabinni kee akka manca'e, leecaloo kee xiyyeeffannoon hafuuraa kee akka manca'e hubatta. Dubartii adda addaa wajjin ciisuun karaa baay'ee salphaa itti nagaree kee mancaastudha. Inni lammaffaan dubartii mataa jabaattuu fi nama hin kabajne. Seexanni dhiira balleessuu yeroo barbaadu dubartii akkasiitti erga. Dubartiin akkasii dhiirri mataa haadha manaa ta'uu isaa hin hubattu. Isheen walqixxummaa gaafatti, abjuu kee irratti dubbatti, gaggeessummaa kee wallaansoo qabdi. Dubartiin akkasii hawaasa keessatti si mormiti. Dhuunfaadhaan immoo gassi buusti. Isheen tasuma aangoo kee hin fudhattu, siif hin abboomamtu, siin hin dhaggeeffattu. Qooda gonfoo siif kennitu dubbii isheetiin ofitti amanamummaa kee gorsiti. Ilaalcha isheen siif qabdu jabina kee nyaata. Sirratti finciluun ishee xiyyeeffannoo kee caccabsa. Dhiirri bakka kabajni hin jirre jabaatee dhaabbachuu hin danda'u. Kabaja dhabuun isaa ofitti amanamummaa isaa ajjeesaa deema waan ta'eef. Sadaffaan dubartii dhiirota hedduutti dhiyaachuu jaallattu. Dubartiin akkasii nama namtu. Isheen dhiira tokko qofatti of hin kennitu. Sababni isaa nagaa hin beektu. Har'a si wajjin yoo taate borii immoo kan biraa bira deemti. Torbeettaanu kan biraa beellamti. Dubartiin akkasii filannoo hedduudhaan gaggeeffamti. Isheen mirkaneeffannoo dhiirota irraa argachuuf akka ishee jajaniif akka ishee hordofan taasisuudhaaf olii gajjoorti. Dhiirota biraa hawwachuu suuraa poostii gooti yoo ta'e atafumaa isheen kan kooti jettee yaadda malee isheen kan hundaati. Yerootu gara fuulduraaf karoorsitu isheen immoo ni balleessiti. Ofii ishee bilisaan namoota kaaniif kennu qabeenya kee annisaa kee nagaa sammuu keetii balleessuu jaallati. Dhiirotni egeree isaanii dubartii akkasii wajjin kaayyessanii dhumni isaanii qaana'u laphee isaanii cabuutu mudata. Macaafni akkas jedha. Hidhiin dubartii ejjitu damma coccobsa. Haasaan afaan isheetii akkuma dhadhaati nama sin quuqu. Dhuma irratti garuu akka dhooftuu akka billaa gar lamaan qaramee sin taati. Inni afuraffaan dubartii qabeenya barbaadu. Dubartiin akkasii isheen hin jaallattu. Isheen kiisii konkolaataa kee qainnaa kee jaallatti. Garaan ishee galmoota kee osoo hin taane qabeenya keetti hidhamee jira. Jecha isheen fayyadamuu jaallattus kana naaf biti sana naaf kenni achitti nageessidha. Kan isheen deemtu wanta ati qabdu malee eenyummaa kee miti. Yeroo namni tokko konkolaataa guddaa kennaa addaa qabate gara ishee dhufu libsuu jaatti amanamummaa ishee gurgurti. Isheen akka boolla gad fagoo dhuma hin qabneeti. Waan hundaa ishee irratti dhangalaastu iyyuu isheen hin quuftu. Inni shanaffaan dubartii haxxummaa fayyadamtu. Isheen osoo dhagna kee hin tuqin sammuu kee to'achuu ni dandeessi. Isheen wanta barbaaddu argachuudhaaf akkamitti akka miira kee taphachiistu beekti. Isheen imimmaan akka mi'a lolaatti itti fayyadamti. Callisuu immoo akka adabbiitti itti fayyadamti. Dubbii dammaa akka kiyyootti itti fayyadamti. Dubartiin akkasii alaamaa keessa si buusti. Bakka ati itti nagaa kee yookiin mirkaneeffannoo ishee argachuudhaaf si jaallattis hin jaallachuu ishee beekuu filattu keessa si buusti. Caalaatti yookiin hanguma sana caalaatti dadhabaa si taasisti. Hanga galmoota kee wajjin ishee irratti kuftuutti jechuudha. Akkuma Saamsoon Galiilaa harkatti kufe. Isheen yeroo tokko miira kee to'annaan incitii kee hundayyuu diinotaaf kennuu ni dandeessi. Si loluyyuu ishee hin barbaachisu. Akka itti of loltuuf si amansiisuu iyyuu ni dandeessi. Dhoksaa kan biraa hubachuu barbaaddan viidiyoo argaa jirtan kana tuquu ni dandeessu.